Istiraatiijii addatti bahe. Istiraatiijiin kun kufurraa akka dhaabatu kan godhe Tiraapi. Tiraapi jechuudha. Silaa rakkoo isin seentan har'a tana ajaa'iba jettanii argitan. Kana waan ta'eef lolli isinirraa dhaabate amma. Lolli isinirraa dhaabate sa'aatii jaharraa zuurii hanga yoonaa xaayiraan tokko akka walitti hin bararre jedhame dhaabatee jira. Kana alhamdulillah jedha. Limaada alhamdulillah jettan lola hin beektan waa takka hin beektanii anaaf isinillee akkuma nama tokkooti nyaannee dhuguudhaa betroolli akka nurraa hin dhaabanne katiiraa jaa hedduu hedduu jechuudha. Iraan ittifaaqiyyaan deemaa jira. Waliigalteen Iiraan deemaa jira. Waliigalteen Iiraan. Iiraan yeroo Ameerikaan tooqee agootee fixxe yookaan bor yookaan iftaan argeetani. Walaa Su'uudii sharqal awsat dha'iima lamattu jira jedhamee fuudhama. Ka Ameerikaan raayit gootee sitti baaftu. Ati shi'aa jettee abaarta meeshaan dalaydu kaa meeshaan dalaydu. Ruuza ruuza qofa dalayda qoonqoo. Qoonqoo kana dalaydaami Ameerikaan sitti ay baafte zaciimu sharqal awsat Israa'il wa Iiraan jettee raayit sirra gooti. Wayita san qaddasuudha Iiraaniin illee akkuma Yahudaa qaddastu kanatti. Quwwaa ofii mul'iftee jirti kalas hin dandayamtu jechuu addunyaan argee jira. Sii galaami kun akkaan sii haa galu. Kun akkaan sii haa galu. Kun istiraatiijiin amma deeme kun kan akkaan deeme kun tumsa Iiraanii ta'ee jira. Lolli barana bahe kun tumsa Iiraan ta'ee jira. Kun jaalattanii jibbitanii aqiidaa isii qorattanii qorachuu baattanii laa sha'ana lii fiihaa. Laa sha'ana lii fiihaa. Kana keessa nan seensisu ana. Man huwa Abuu Mus'ab yoo jettan Abuu Mus'ab beekamaadha. Man eenyuun akka inni ta'e jechuudha. Wallaaluma kiyya wajjin. Kanaan ala ammoo yoo dalaydanii jijjiiramtan malee du'aa'iin qofti hin dalaydu adda isii. Adda isii. Adda isii. Kana waan ta'eef lolli isinirraa dhaabatee jira. Hin cinqaminaa idanaaf rafaa. Yaa Rabbi nu dhaqqabi jedhaa jirtanii miiree qaraa isin haa dhaqqabu isin dhaqqabee jira akkasuma yaa Rabbi nu dhaqqabi wallahi cinqaa cinqaa keessaa bayaa edanaaf naaraa keessaa rafa lolli isin irraa dhaabatee jira warri betroolaallee betroola bakka itti awwaaltanii gadi guuraa lolli dhaabatee kalas eduma xiqqoo saaruun sadi walitti dhufnaan qolloftee ol guuratti magaazitti warri naafxaallee karaa cufe lolli dhaabate naafxaallee hawaasaa gadi baasaa baga ammoo wal agarre kana waan ta'eef jabaadhaa tahliilli yoo lolli deebi'en deebi'a yoo lolli cufame ammoo huma birattu dhufa haga tawqii'a firmaan kun mallattoon kun dhumatutti Abu Mus'abdu hallala Abu Mus'abdu hallala malladii yahallil gurra bantanii caqaftan waan Itoophiyaa hoomaan dubbanne waan Oromiyaa yeroo dubbadhu qaba yeroo dubbadhu sanitti tahliila jayyidan akkaan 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 caqaftan shi'tum ama beeytum kanaan ala ammoo hadraa feesbuukaatiif takaatikeef Musaabiin gad deebiftanii ol deebiftanii ijoollee qallamnaa jettanii maalii jettanii laa makaana gurra bira taree jira. Saba kiyya saba Oromoo jaalattaa miidhama isaa saba kamii ol natti caalaa isinin jedha. Kana beekaa. Saba kamii ol natti isin zamana Tigiree kulliin keessan Tigiree gabbaraa turtan kulliin keessan kulliin wa'ani ibuduuni haadhaa siraaxun mustaqiim isiniin hin jenne Tigiree. Ha? Namni tokko rasaasa ol fuutanii zamana Tigree san isin. Wa'ani ibuduuni haadha siraatu mustaqiim isin hin jette Tigree rasaasni tokko nam tokko caakkaan taa'u zamana Tigree san waan shaks shaksiin tokko. Oromomatti Oromoo irratti jagna amma. Gara biraa waan biraa godhaan jirtanii bara. Gara nama biraa waan biraa godhaan jirtanii. Nama biraa waan biraa godhaan jirtan. Sabumama keessan awwaaltanii ajjeesaa jirtan ammallee. Nu halliluha jayyidan akkaan. Yeroo hallallu qabna. Sabumma keessan, haadhuma teessan, abbaa keessan, obboleeyyan keessan taarika badaa irratti dalagaa jirtan. Taarika Minilik hin dalagin jechuudha. Oromoo amma Oromoo ajjeesaa jira. Man ladii uhallil eenyuun hallala jechuuf ammoo haqiiqaa arga amma dura. Birriin hin hallalu ani. Kaareen hin hallalu ani. Ijoollee naa guddisiisi hin hallalu ani. Ijoollee eenyuun naa guddisa ana guddifata akkaataatti guddifadhu ammoo ana beeka. Nam tokko ajaja irraan fudhu. Kana waan ta'eef jabaadhaa. Jabaadhaa. Wal jabeessaa. Wal qabadhaa. Maaltu biyya keenya keessatti deemaa jira? Filannoo kana booda, filannoo kana booda, filannoo kana booda Itiyoo Oromiyaan akka filannoo duuyda duubaa akka hin taane. Kana ni hallalla dhibbarraa dhibbatti waqtii itti eena eenyu mooyatee laalla dur, eenyu mooyatee, eenyu mooyatee laalla dur. Isinii gala akkanuma eenyu mooyatee laalle jedha. Wayita filannoon aakirri isaa dhumatee jedhe. Aakirri isaa dhumatee eenyu qabatee laallee, namuu abbaa danda'u filatee miiree, namuu abbaa danda'u filatee bara. Abbam itti fakkaate filatee, namu wayi ebalu kana filadhu jedheeni abbaa itti fakkaate namni filate. Abbaa itti fakkaate kasan kamtu mooyatee laallee, wayita eebaluttu pirezidaantii Itoophiyaati jedhanii lafa kaayan. Haadaa wa siyaasaa taata xaawulaadha. Fowqa xaawulaa ammoo ashwa'ii barbaaddan isin. Ashwa'ii. Ashwa'ii, ashwa'ii hin barbaadina. Ashwa'ii maa tanfa. Maa tanfa. Qaalicha sun hin jedhe ka mataa shurrubbee sun ka ilkaan maal dubbii tana qissaa tana fudha. Isma gurra banii caqasita. Maal jedhe waraabessi? Abboo qaata waraabessa jettanii na waamtani. Hayyoolama ee fahami dubbii tana narraa, wallaahi laazim. Abboo qaata waraabessa jettanii na waamani, na waamtani, amanamoo natti baasaa jedhe. Maqaa naa jijjiiraa. Ani Oromoo asliin gala. Shokolaataan miseenjaraan bilbiltan ba'adeeyni. Asli ammoo gala wannaan qabu. Mister Waraabottu jedhe. Mister Waraabo Abuu Musaabii miti. Mi'a boqaata waraabessa jettanii na waamtanii, maqaa kiyya amanamoo natti baasaa jedheen, amanamoo. Mee akkanatti sitti hin baasnu. Fi mafuu wamantuuq dubbiif Oromoon asliin haadhaa fi abbaa aslii jecha kiyyan faamti. Shokolaataan itta silaalayya naa bilbili. Amanamoo natti baasaa. Maqaa waraabessaa kana narraa jijjiiraa jedhe, Mister Waraabo jedhe kana. Mee akkanatti sitti hin baafnu, mana si seensifnee, balbala sitti cufnee, foon si maddii keennee, yoo foon sun nagahaan bule maqaan kee yoonaa achi amanamoo jedhanii. Siyaasa, siyaasa amanamoo osoo jedhanii ni matara. Mister Waraabo hin dhageettanii mi? Shokolaataa irra deebi'a amma. Oromoon asliin fahamte. Mee akkanatti sitti hin baafnu. Abbaa kiyya, akkanatti sitti hin baafnu. Mana wayii si seensifnee, balbala sitti cufnee, balbala sitti cufnee, foon wahii si maddii kennee, yoo foon sun nagayaan bule amanamoodha, ati right jedhanii. Okay, san godha. Mister Waraabottu jedhe jecha kana. Balbala bananii, foon maddii kaayanii, irratti ol fannisanii, balbalatti cufanii biraa taran. Biraa taran Mister Waraaboon bira. Osuma inni akkanatti ciisu foon citee gubbarraa irra bu'e. Foon citee gubbarraa irra bu'e. Ala eekmaa qabdi dubbiintu, wallah. Laal, foon citee gubbarraa irra bu'e. Irraa arraaba osomaa jedhu akkana godhu, biyyee irraa arraabaa bara ka lafa bu'e san osomaa godhu lafa godhe. Yoo inni ciisu ammallee ka biraallee gadi bu'e. Biyyee arraaba osoo jedhu lam godhe. Sila haga akkana dararamaa oolu Mister Waraabottu jedhe, yeroma takka yoo dammare foon kana jedhee kulli isaa foon waan amanamoo bira kaayanii miire dhaye. Ganama wayita dhufu namni amanamoo, amanamoo jedhee waame waraabessa. Amanamoo keessan abbaa feetanii baasa, ana asii gadi baasaa jedhe. Jajjita isinii haa galu, dubbii Oromoo aslii ni gala. Amanamoo keessan abbaa feetanii baasa, ana asii gadi baasaa jedhe, maqaa maal jijjiirtanii miti. Ilalliqaa tahiyya askariya. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.